Imadidduun du'an didduu jedhan yeroo sana natti hin fakkaanne gorsa hedduu karaa hundumaa osoo na gorsitu osoo na waliin boossuu osooti maraattu osoo wayyaa kee baastee gattee arfuman akka nama du'eetti gaddasiif taa'e waa'ee kee fixadhe ati gorsa koon dhageessu taanaan jette osooti halkaniif guyyaa imimmaan kee dhangalaastu gorsa kee irra tarkaanfadhee deemuu koof gadda guddaatu natti dhaga'ama. Asteenyee waliin hojjennes ni sooromna qarshiis akka garaa keenyaatti ni arganna biyya keenya keessatti dhiisi hin deemine otooti jettuun sirra tarkaanfadhee yaada garaa kootii duukaa bu'ee si dhaga'uu dhiisee dhiibbaa maatii koof kan hiriyoota koo kan isaan naan jedhan fudhadhee dhugaa se'een goyyoome jaalala o'aa waliin dhandhamachaa jirru addaan kuteen biyya Arabaa deemuuf dirqame yeroo sanas si jibbee osoo hin taane yaadni namootaaf qarshiin argadha se'ee yaada kootiin goyyoomeen ji'a tokko keessattan waanan sooromee dhufu natti fakkaate. Gaafan achi ga'u garuu waanan arge maal jedheen sitti himaa fardaaf lafa natti ta'e maammeeku biyya Arabaa ga'ee torban osoo hin ga'inan boo'ee maraachuu eegale maammeeku dhugaa natti fakkaateen jaalala keenya isaa akka nadhii dammaan nyaa'u isaa akka abaaboo birraa urgaa'u addaan kutee deemuun koo baay'ee na gaddisiiseera. Atis garaa keenaaf kutatte natti fakkaata dhugaadha sitti immoo maammeeku na hubattaa laata gurrattiin na dhaggeeffattu qabdaa laata maammeeku adaraa kee mee callisii mataayii na dhaggeeffadhu yeroo tokko anu akkasin seene dhugaa rabbiiti waanuman sooromee dhufu natti fakkaateetu hiriyoonni koo ni deemna jedhanii waan na dirqisiisaniif maammeeku garuu waan ati boossee imimmaan kee dhangalaaftee na gorsite suni hundumti isaa isaan ol ta'ee natti argameera dhugaadha baay'ee ulfaata lubbuu koo qofaanan gara biyyaatti deebi'ee jira maammeeku osoo cidha godhanna jettee ati waan cidha keenyaaf ta'u rakkattee qopheessituun gorsa kee tuffadheen sirra tarkaanfadhee deemuu koof garuu gadda guddaatu natti dhaga'ama kana hunda gochuu kootti baay'ee gaabbeera sin qaaneesse ija hiriyoota kee akkatin ilaalleen si taasise maammeeku si qofaa qaanee miti bar anis qaanee hin jira kana hundumaa gochuu kootti baay'een qaanee wayyoo anaa maammeeku ammoo balleessaa kootti baay'ee gaabbeera ati hoo maaloo maammeeku na dhiiste jaalala koo keessa keetii baastee gatte laata na irraanfattee laata maammeeku isa durfaaxee koo jetteen afaana boossu har'a garaa sana naaf hin qabaattu laata marartee isaa afaan kee keessaa ba'u deebiseen argadhu onnee kee keessaa bakka hin qabuu laata maammeeku baay'een gadda baay'een bu'as dhugaan siin jedha gaabbees waanan deebisuun qabu garuu dhuguma garaanaaf kutatta jedhee yaadu ati nama barate waan ta'eef gocha koo kan hundumaas naaf dhiistaa jedhee yaada maammeeku qarshiin argadhalaa jedheen goyyoome maal naaf wayya laata anoo maatti naafnee maammee qarshii sin arganne kophee miilla koorraaf uffannaa dhagna koorra jiru qofaanan gara biyyaatti deebi'eera baay'ees miidhameen jira adaraa maammeeku naaf dhiisi rabbiif jedhii ani sitti deebi'uun barbaada jaalala keenya ishee nadhii dammaa akka abaaboo birraa urgooftee ofitti nama waamtu sanan yaadee jira garaa kee balladhu onnee kee naabani harka kee ballisii ofitti na simadhu maammeeku sitti balleesseera garaa kees madeesseera sammuu kees miidheera adaraa jaalalaa naaf dhiisiti natti araarami rabbiif jedhii rabbi yoo dhiifama goote jaallataa naaf dhiisi maammeeku situ naaf hin beenne malee ani waan baay'eedhaan goyyoome maammeeku adaraa naaf dhiisi natti araarami maammeeku